الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Obboleeyyan kiyya kan muslimaa, yeroo dabre keessatti seenaa Abbaa Bakrii waa xiqqoo takka laallee ture. Maqaasaa, akkasuma maqaalee qoosaasaa, yeroo inni amane, dhaloota isaatii fi akkasuma maatii isaa, abbaa fi haadha laallee ture. Insha Allahu ta'ala, arrallee yoo Rabbiin fedhe waa'ee seenaa isaatii wajjin wal qabatu xiqqoo kalaallotaa jechuudha. Waa'ee maatii isaatii wajjin wal qabate, Abbaan Bakrii haadha manaa afur qaba jaa. Haadha manaa afur qaba. Afran san keessaa tokko maqaan siidhaa Qutaylaa bintu Abdil Uzzaa jaamti. Qutaylaa bintu Abdil Uzzaa jaamti. Qutaylaan tun amante moon amannee keessatti khilaafaa jira. Isiin haadha eenyuti jennaan, haadha Abdallah ibnu Abii Bakriitii fi Asmaa bintu Abii Bakrii. Ijoolleen Abbaa Bakrii lamaan tun, Abdallah ibnu Abii Bakrii fi Asmaa bintu Abii Bakrii, haatii isaanii Quteylaa bintu Abdul Uzzaadhaati. Abbaan Bakrii zamanuma jaahiliyyaadhaa, odoo amantiin Islaamaan dhufin dura, Quteylaa tana hiikee ture. Eega isaan gama Makkaadhaa gama Madiinaadhaa godaananii boodaas, haati tun intala siidhaa Asmaa bira waan akka kennaadhaa, waan akka dhadhaatii fi aannan goggogaa wayii qabattee dhufte. Asmaa bintu Abii Bakrii duuba mana naquu diddee, akkasuma hadiyyaa siidhaa irraa qeebaluu diddee, ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam gaafattee, akkanii fi hadiyyaa siitii fi manallee naytu hayyameef jechuudha. Rabbiin sallaalchisee Qur'aana buusee: laa yanhaakum Allahu ani alladhiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabarruuhum wa tuqsituu ilayhim. Kuffaara irraa warra isiniin hin lolin, warra gandarraa isin hin baasin, amantii teessan irratti isinitti hin roorrisin, jara kana tola itti ooluu fi jidduu teessanitti haqa dalaguu, adlii dalaguu, Rabbiin isin hin dhoorkuu ka je'u aayata kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa buusee jechuudha. Jaartiin duraa amma maqaan siidhaa Qutayla bintu Abdul Uzzaa jaamti. Ijoollee lama Abbaa Bakriitiif qabdi. Ijoollee lamaan sun Abdullah ibn Abi Bakriitii fi Asmaa bintu Abi Bakriiti. Isiin lammaffaadhaa ammoo Ummu Roomaan bintu Caamir ibn Uwaymir jaaniin. Ummu Roomaan jaamtee beekamti. Gosti isiidhaa gosa Banii Kinaanat ibn Khuzaymaadhaati. Isiin tun ammoo haadha Aishaadhaati. Aishaa bintu Abi Bakrii tii fi Abdurrahmaan ibnu Abi Bakrii, jara lamaan kanarraa qabaa jechuudha. Ummu Roomaan tun Makkatti odooniif Abbaa Bakriitti hin heerumin dura nama biraatti heerumtee turte. Nama maqaansaa Haarith ibnu Sakhbaraa jedhama. Makkatti isa dura, Abbaa Bakriitiin dura, nama kanatti heerumtee ture. Eegana Abbaan Bakrii isii fuudhe. Ummu Roomaan tun warra ganama amanerraa. Yeromaan akkuma da'awaan eegaltetti warra ganamaan amantii Islaamaa fudhaterraayi. Ergamaa Rabbiitiis ahdii gootee, akkasuma gama Makkaatiis hijiraa baatee jirti jechuudha. Isiin tun haadha eenyuutiif eenyuuti? Haadha Abdurrahmaan ibnu Abii Bakriitii fi Aishaa ibnu Abii Bakriiti. Zamana ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam jiru hijiraa irraa amata jahaffaadhaati Madiina duute jechuudha Ummu Roomaan tun. Isiin sadaffaadhaa Asmaa bintu Umaysii jaaniin. Haati mana Abbaa Bakrii tan sadaffaadhaa Asmaa bintu Abi Umaysii jaamti. Isiin haadha Abdallah jechuudhaan beekamti. Isiin tuniis muhaajirtoota duraarraa hiika. Gaafa duraa namni isii fuudhe jaarsa siidhaa Ja'far ibnu Abi Xaalibtu Makka fuudhe, ismaa wajjin gama biyya teenya Habashaadhaa tanatti, Habashaa tanatti godaananii turanii, amma saddeettaffaadhaa lola Mu'taa irratti, hijiraara amma saddeettaffaa, Ja'far ibn Abi Xaalib achitti wareegamee shahiidee ture. Eega inni irraa du'ee booda Abbaan Bakrii fuudhee ilma tokko kanii fi maqaansaa Muhammad ibnu Abi Bakrii jedhamu isaa deesse jechuu, isaa dhaltee jechuu. Isiin sadaffaadha Asmaa bintu Umeysiiti. Haati manaa Abbaa Bakrii ta afraffaadha Habiibatu bintu Khaarijaa. Habiibatu bintu Khaarijaadha jaamte jechuu isiin. Habiibatu bintu Khaarijaadha tuni gosa Ansaaraa irraahi Abbaa Bakriitiif Ummu Kulthum intala jaamtu. Eega Abbaan Bakrii du'e booda intala takka taniifi Ummu Kulthum ja'amtu isaaf deessee turte jechuudha. Akkuma waliigalaatti jaartiileen Abbaa Bakrii isaan kana jechuudha. Takkaffaan Qutaylatu bintu Abdil Uzzaa, lammaffaan Ummu Roomaan bintu Aamir, sadaffaan Asmaa bintu Umeysiitii fi isiin afraffaadha Habiibatu bintu Khaarijaa. Isaan afran kanaa jechuudha. Akkuma waliigalaatti ilmaan isaa yoo laalle immoo ilmaan isaa ka Abdurrahmaan ibnu Abii Bakriiti. Inni kuni Islaamummaan isaa xiqqo booda aante, Hijraa irraa amata jahaffaadhaatti zamana Hudeybiyyaadha. Hangasitti booda aane, san booda jechuu ka amane jechuu inni. Inni lammaffaadha Abdullah ibnu Abii Bakriiti. Abdullah ibnu Abii Bakrii akkuma jenne ka warra ganamaan amanee fi gaafa ergamaan Rabbiitii fi abbaan Bakriidhaa hijraa godhan san keessatti warra gahee guddaa shoora ol aanaa achitti taphatan keessaa insha Allah yeroo isaan hijiraa godhan seenaa isaaniitti kan itti dhufnu taha. Halkan halkan Abbaa Bakriitii fi ergamaa Rabbii bira goda keessa bulaa guyya guyyaa ammoo Qureeshii wajjiin ooleeti oduu Qureeshii waa'ee isaan lamaanii haasoytu fuudhee gabaasa isaanii galchuu ture jechuudha Abdallah ibnu Abii Bakrii kun. Kan sadaffaadhaa Muhammad ibnu Abii Bakriiti. Haati isaa kaa akka reefu jenne Asmaa bintu Umeysiiti amata Hajjatul Wadaa Hijraa irraa amata 10ffaadhaati inni kuni ka dhalate tuun Asmaa bintu Abii Bakriiti jechuudha. Zaatu Nixaaqeyni jedhamtee saahiba sabbata lamaa jedhamtee ta beekamtu jechuudha. Sababaan itti jedhamtees kaa gaafaniif ergamaan Rabbii fa alayhi salaatu wassalaam hijraa deeman sani waan akka waan isaan sinqii fudhatanii deeman qopheessite waan itti hiitu dhabnaan sabbata siidhaa bakka lamatti addaan baqesitee tokko ittiin hidhatte tokko sinqii isaaniitiin hiitee fi achirraa dhaabbatanii saahiba sabbata lamaa jedhamteeti beekamti. Ajaa'ibaa isiin tuni amata dheeraa jiraattee jira. Amata dheera jiraatte akkasumaan wajjiin ammoo aqlii isii ufi wallaalle jaan ufuma beeyti hatta ilkeen takkallee irraa hin buune jaan. Amata dheeraa jiraatte kanarraa aqliin siidhaa hin jijjiiramne ilkeen irraa hin buune amata 100 geesse jaan ajaa'iba isiin tun. Ergamaa Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam hadiisa 56 odeessite jaan. Hadiisa 56 isiin tun odeessite. Isiin shanaffaadha ilmaan isaarra Aisha haadha mu'mintoota beeytuu sahaabaadha. Ta ilmii waa hundaa beeytu faraa'ida, xibbii tahu, walaloo tahu, hadiisa tahu, fiqii tahu, tafsiira tahu taniif ergamaa Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam dhaalmaya ilmii amma nuti qaraanu tana tanuu hambiste Aisha haadha mu'mintootaa intala Abbaa Bakriiti. Isii qaamata jaati ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam fuudhee eeganiifi Madiina galee booda isiidhatti seenee jechuudha. Isiin akkuma waliigalaatti beeytuu sahaabaadhaati jaa. Jarri sahaabaadhaa hoggaanii fi wal dhaban isiidhatti deebi'aniiti isii tana waa gaafachuu turan. Mee dhaqaatii Aayishaa gaafadhaa jechuu turanii jechuudha. Hadiithni isiin ergamaa Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam nu odeessite hadiitha 2210 nu odeessite jechuudha. Hadiitha 2210 nu odeessite hijiraa irraa amata 57ffaadhaati ka duute jechuudha. Aishaan dhurriyyaan qabdu, ilmaan hin qabdu, hortee hin qabdu, garuu kan itti beekamtu Ummu Abdillaahi jaaniini kunyaa jechuun. Abdallaan kun Abdallah ibn Zubayri ilma obboleettii isiidhaati ka Asmaadhaa jechuun. Asmaa binti Abii Bakri ilma isiidhaatiini hedduu yaamti saniin beekamti jechuun. Isiin jahaffaadha Ummu Kulthum. Ummu Kulthum bintu Abii Bakriiti. Haati isiidhaa ka Habiibaa bintu Khaarijaadhaa ta reefu jenne sani. Abbaan Bakrii Aishaadhaan maal jee wayita duutii itti dhufte isii tanallee dhaameefii ture obboleeyyan dhiiraa lamaa fi Obboleettii dubraa lama dhaabnaanii fi maal jetteeni? Hayyee, obboleeyyan kiyya lamaan beekeetiin jiraati. Intalti dubraa takkittiin ati baantu hoo tami jennaani, intala gara Habiibaa bintu Khaarijaadhaa keessa jirtu intala je'ee himeef. Inni akkanumatti dhanniidha, intala tahuun dhabduu shakkee. Duuba isiin suni hoggaa dhalattu akkasumatti intala taate. Ummu Kulthuum bintu Abii Bakrii, haati siidha Habiibatu bintu Khaarijaadha jennaan jechuudha. Usraan maatiin Siddiiq, Abii Bakri Siddiiq kana fakkaatti haa cufa siidhaatu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala islaamummaadhaan faaye, islaamummaadhaan bareeche, cuftummaan isaaniitu muslima turan jechuudha. Sahaabaarraa namni abbaan isaa amane, haati isaa amante, ilmaan isaa guutuun akka jiranitti amanan fi ergamaa Rabbii dhaqqabanii amanan usraa maatima Abbaa Bakrii qofa jaan. Namni biraa namni sadarkaa tana arkate hedduun jiruu jaan duuba. Akkuma walii galaatti, obboleeyyan kiyya kan muslimaa, wanni irra laallu hanganuma fakkaata. Jaartiilee Abbaa Bakrii nama afur, ilmaan isaatiis nama jahaa jechuudha. Insha Allahu ta'ala, yoo Rabbiin fedhe, yeroo itti aanu keessatti waan kanarraa hafe seenaa isaarra gaggabaabsinee akkanumatti ka wajjiin laallu taha. Namni chaanaala kanaaf haaraya taatan subscribe godhuun dagatina, akkasuma likeis godhuun dagatina, share godhuudhaan wal biraan gahuun dagatinaadhaan isiniin jaa. Anaa fi isinilleen warra irraa fayyadamu, warra diin kana ol kaasuudhaaf, guddisuudhaaf tattaaffii godhu Rabbiin nu haa godhuun isiniin jaa. Dhumarratti, assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.